sallolaasa siilubukoon faarsanii bisa tokkicha kanaa finillee roobsa jilbi koo galata sallolaasa siilubukoon faarsanii bisa tokkicha kanaa finillee roobsa Ishtaol na damaksi jibata dati na bane bise mulata goto na irir siyabanko narte ilileni kiyoni notako Asilubukun farsani bisa Toki chakana finili ropsa Motu makanki naflacho feti Kanir gabbara bitakof kanduti Jora milako kabiti dibisi Atta lambe ko wangila ke tabse Miko jid miko galata Isa lola asa Masi lupu kun farsani bisa Toki chakana filili ropsa Titipi si wale Kalapi butu Tambalin galana Katakaru kutu Ilike fayinar Sosa kanjalo Onne kwa indite Tinnanu talo Sallolaasa Masilubukun Farsani bisa Toki chakana Finili ropsa Jannu maada Kabum taka Kankita ukun Undu nabika Firo martinne Kamata keti nunduna jallate Fidam jireñiko sikofada
jaala gooftaa seeraan jireenya koo akkamiin na jiraachiste akkamiin an darbee abbaa koo akkamiin na jiraachiste maaliin an darbee tillaa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo beeku garuu sitiibii waaqa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo si qofaadha gooftaa seenaan jireenya koo. Kan sin jaallatame baayyinni cubbuu koo araaraan golgame rakkee madoofte na baattee komatte lubbuun koo siif yoomoo gati dafakkeete akkamiin na jiraachiste akkamiin an darbee abbaa koo akkamiin na jiraachiste maaliin an darbee tillaa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo beeku garuu sitiibii waaqa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo faada goofta seenaan jireenya koo. Sodaadhaaf si ganoon fuula kee na dhokse jaani ganama keen mimmaan koroomse galaana irra deemte na barbaada dhufte jaalala keef bo'ee barbaada faarfate akkamiin na jiraachiste akkamiin an darbee abbaa koo akkamiin na jiraachiste maaliin an darbee tillaa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo beeku garuu sitiibii waaqa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo si qofaadha gooftaa seenaan jireenya koo. Galgalaan qabame iddoonni qabame ho'icha irraan gadeen gaafan geggeeffame diinni koo mokkishee duuti koo labsame lubbuu koo deebiftee sina keessaa argame akkamiin na jiraachiste akkamiin an darbee abbaa koo akkamiin na jiraachiste maaliin an darbee tillaa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo beeku garuu sitiibii waaqa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo si qofaadha gooftaa seenaan jireenya koo. Si jalaan beelofnee ofii keenaa filatte kaduu waa ba'een eebbaan kenna guute akka dadhabbii koof harka duwwaa nafa na jiraachise arjummaa kee qofa akkamiin
jiraachiste akkamiin darbe abbaa koo miin jiraachiste mee maaliin darbe tillaa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo beeku garuu sukkeebii waaqa koo afuu gaaffiidhaa jireenyi koo sikofaadha gooftaa seenaan jireenya koo. Deebiin maalummaa koo sikofaadha gooftaa waa'een jireenya koo sikofaadha Yesuus deebiin maalummaa koo sikofaadha abbaa waa'een jireenya koo. Jireenya tuni adamne
sinaan qaba ilaan koon dhaqanne sinaan qaba ilaan koon dhaqanne rakkisa miti waaqa koo dam jaalalli kee ani soo lapheeraan si jaalladha na beeka yaadni kee. Harummaaf mootummaa kee seensi tajaajila maqaa kee galaafate yaa hundaarra joora. Mona fujita aflate china chako ofike dane bifte charte ta manako ofike nae bifte charte ta manako rake samiti awakako damjalalke so la perra si jalta na be kayan ke rakhe samiti wa kapo dam jalal ke ani so la perra si jalta na be kayan ke Thank you.
afatni nigare sifa dirir famo kasome nikanke unda fahimamo misron gafchida nikakaba famte udanil mawaka kansira dalate siwa mere si chansire lisa afati injireto aise fukisa italem jirta mesrin hutita karane o jirta wajne patita araga faul fina malakam nabamta maryam nakisa mulatta nabeko dogasi jallata maryam nakisa mulatta nabeko dogasi jallata kinna hunda chalo adumma kabda umama unde kisa ayana ketadda nalo thara mara sinanan dabarsu mara maryam jichu barakotu nubsu siwa mere si chansire lisa ati injireto aise fukisa betalehem jirta mesrin hutita karane o jirta wajne patita araga faul fina malakam nabamta maryam nakisa mulatta nabeko dogasi jallata maryam nakisa mulatta nabeko dogasi jallata tasasin gano ati ana fada mirgina nagano na fwa dada jalala fanira takasin nimsu nabeko rajirta anmadakon gosu siwa mere si chansire lisa fatati injireto aise fukisa alehem jirta mesrin hutita karane o jirta wajne patita araga faul fina malakam nabamta maryam nakisa mulatta nabeko dogasi jallata maryam nakisa mulatta Beko duga si jalata Abid dadam sufi bishanin batu
badisa ni harisita moti motota altu singita surana dinta takan nurfantu abidda dam sufi bishan nabatu me badisa ni harumsita moti motota altu singita garonni beko dem safana ke kunduni lalom sudata jake abidde ufata simal jedure maltu singita inyo singitata surana dipta takandur famtu abidda dam sufi bishan batu me badisa ni harum sita moti motota altu singita lafa mindarra gillinsanite sami gararra deso ke gote mindu tokicha anunda toata umama lafa walkitte surta mindu sin amgata surana demta takan durfamto abidda dam sufi bishan invatu elme badisa ni harum sita moti motota altu singita kuba ke tukte ftulun babae Seen umna ke ila aluf kae Honda dan fitne argele ase Sugi ke guto gofta yesusi Naf mulla dwarrasi Surana demta takan durfamto Abidda dam sufi bishan imbatu me badisa ni harum sita moti motota altu singita lubbu kanabde kafte tabita ana zarini sdua kafte ta anna nibake adelma tate kansiti chite enyu salvate daf sitavate surana demta takan durfantu abidda dam sufi bishan imbatu elme badisa ni harum sita moti motota altu singita moti motota altu singita garan gao tajaj lakif jore isgatin ke darambo karan fayna
kalobuu chufti bakka kosamira waka ko eba ko timati nanda ima fulake sifarse garan gao tajajila kib jure isgati kena rambo karan fayina kalo pochufti baka ko samira baka ko eba ko timati Dila warabade made mubera sorata manatalo fayina sinyatera arsa dermelo lase sichitini torao tajajila duati ibisen mishatao ima fulake sifarse garango tajajila kib jure isgati kena rambo karan fayina kalo pochufti baka ko samira yesus eba ko timati Sora gara kof biti Buddha tu sinab dada Ogoma konista sa Tola kita jirata Yoya ija lambeko Buke koisa garami Ganna taf sinab dadu Ko Yerusalemi ima fulake sikar se garan gao tajaj lakib jure isgati ke narabao karan fayina kalo pochufti baka ko samira waka ko eba ko timati Laganam nikao Nago chifte gidae Alo taf darba epike Tulli ke nalakae Narra bafte katasa Kena kemi irajo Anaf sichim kayonke Arge rango tumabju ima fulake sifar se garan gao tajaj lakib jure isgati ke narabao karan fayina kalo pochufti baka ko samira baka ko eba ko timati Narradar musargin durafano qabsa zinar ko sigutin undasin andanda dalachayon fadde sito narradata dutat komo tabarte sadar menanyata ima fulake sifar se garan gao tajaj lakib jure isgati ke narabao karan fayina
kalobu chufti bakka ko samira Jesus e bakoti mate Jaallatamoo si dukkana no si targa jalqabati ebifte amma dumatte silga lapin kosi ebgagaba salilabe shanebo hadarra onatanta Abba simalen kabo Ramada tia Jesus narati makakapya asifana dewe nafta tibinyata chini ko kanketi itiko ramada tia Jesus narati makakapya Ayoko indan kisu Harri soba kotame Tasabur kakot gosu Sila jirengen kabu Yuna fayaratae Onden koyun abati Oson sirat dabae Ansi manat dabae Namta tibinyata Ramada tia Jesus narati makakapya kala chafuri lupo ya binishu mako Dadu abuk siti digatam sediko Nadabitam situ ke makakit gunduma Ormau jinsi namadu sifat lafar radema Sifat nadamai naftat binyata Jilinyi ko kanketi Ramada tia Jesus narati makakapya Anwa kirgisan kamu kepati simparsu Mute chana paise Nanar sane pisu Wada lunan katabe Madalun finasa Ola kuge kanchalo Dima yolu potisa Asifana dame Nafta tibinyata Chilini ko kanketi Itiko saramata
Yesus narati maka kabda Imbadu mulfiniki Mufi kapsa Surada mudinaki Murtu tunugaba Arana fiyaduftu Ransu wadda kanki Bote fatte tirire Boji amur mituke Ansi fanat dabe Nafta te binyanda Jire niko kankete Efeko sirra madda Atiya Yesus narati maka kapta asifana dabe nafta te binyanda jire niko kanketi efeko sirra madda atiya Yesus narati maka kapta Sibirati dilala
itona dabarse dacha du'a kisa adonis nangubne afkati kadisa uftilani lalu lama tadebi nafeko ijare gafasi kesi konda gatu sidise sambunko kokona nergatu damadalera haladar bilale yuna namarara abba ko sinemale amararsi fatta orma fnana mantu fatamina koti sikana batu urur famirafa anqomakirati tulakin aftate soraluku koti ora lupo koti hulma ke gafasi kesi konda gatu sise sambunko bokona nergatu damadalera haladar bilale yuna namarara bako sinmale baro ke ranyade arka ke rafa sasaba unduma Absoni nirmati Dula ninji pati Bilisa basako Anshitan bakati Anasinan bukuti Huluma ki gafasi Kishikonda gatu Sunise samunko Kukona nergatu Damadalera Haladar bilale Yuna namarara Abako sinamale dan ganda fra il fayum salbati sabo godanisa ramalo tatti drake onargo madale konrisa silale nopsa dasina nisa Onda sinan nisa Uluma ke gafasi Kesi konda gatu Sinise sambunko Bukona nergatu Onda madalera Haladar bilale Inyura namarara Abako sinmale Inyuna namarara Ante ko sinmale Inyuna namarara Gufta ko sinmale
godaana mararaa mootii koo siin malee. Godaana mararaa Iyyasuus siin malee. Mikael ergaman oma satin dule dinisa kan kufi kocho sarlale ya makami dagdo umar sijalate ayena namutsa sababa kantate iye ya kemi fana abba fada shira ya kemi fana abba fada shira iye ya kemi fana abba fada shira ya kemi fana abba fada shira abjuna kakili ante taf petrika Alo ta jaffa al mulla te maka radi pi famto adessa candese adessi chakesa adon chalakise ye ya ke mi fana abba fada shira ya ke mi fana abba fada shira ye Ya ke mi fana abba fara shira Ya ke mi fana abba fara shira At bal balaba adochi selma ke bal bala chofamcho aneske large gaela ipi fama kayo tip dalate Adunya hundo maf, badasa kenamche. Hey yeah,
Iyaa keemi faana abbaa faana shiila. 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 Ifaangota mera garee libaanosi. Iftiito dhalate aadaa Yesuusi sirraa baranneerra galata saafilanna waaqasi nuuf kenne ilaalle galchina. Iyyaa keemi faana abbaa faana shiila. Iyyaa keemi faana abbaa faana shiila. Saagafatokko inna lati ati waqayyo. Iyyaa keemi faana abbaa faana shiila. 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 Yaadubarooti akka warra kaanii fedhafoonii fi ejjaan kan dhalatte miti. Aannaadhaa fi haaqeemirraa qunnamtii gaa'ilaa eebbifamaadhaan dhalatte malee. Anaaf jettanii hundumaa biratti ni jibbamtu. Wangeela Maateewoos boqonnaa 10 lakkoofsa 22. Maqaan amabadu kanna shaan amadu mammaasaa jirantu siifnaan fayyadu. Akoofi fakkeessi du'e maan jiraadho fayyisu kee labse maqaa kee mul'ise koo maqaan abadu maqaan amabadu kanna shaan abadu mammaasaa jedhatu siif naan fayyadu. Akoofi fakkeessi du'e maan jiraadho fayyisu kee labse maqaa kee mul'ise koo maqaan abadu. Soko hirmaatti baatti waan joko dasa mirgeese lola saami manko daala kaatti firan barbaadadu sirraan orma idaaleen galfata keenyaadu. Maqaan amabadu kanna shaan abadu mammaasaa jedhatu siif naan fayyadu. Garaa koofi fakkeessi du'e maan jiraadho fayyisu kee labse maqaa kee mul'ise koo maqaan abadu. Balbala dhaabatte galgalaatti na waamte
sagale marara ane baruke mulifte afame gara ko ardisi nadae kansira bileke da bitra se ana mabadu shana badu mama sajratu sifnan fayadu raku fi fakisi du yaman jiratu fayisu ki nafsi makawa ki mulisi wa makana badu selon fu chansa chimada nab jode be ko ija ke marge sira fanjero umre ko norege anam badu anashana badu mama sajratu sifnan fayadu raku fi fakisi du yaman jiratu fayisu ki nafsi makawa ki mulisi wa makana badu sodni ke hundo sif jiratani marra kastefano slubbo sif davani makaku harratif atzamani adda bono arigamen gofta ko sifta anam badu anashana badu mama sajratu sifnan fayadu raku fi fakisi du yaman jiratu fayisu ki nafsi makawa ki mulisi wa makana badu Makar ke ana mara kuvate
Qubaan ulfinni guddinni aangoon isa teessoo irra taa'ee jiru sanaaf hoolichaaf bara baraan haa ta'u. Ameen.